Icciitiin akka hin baane jidduu teessan gallaale isin waliif goflaadha waliif taatan halaale waliifis uffatallee jedhe rabbul jaliile hayyama isaatiin deemta hayyama isaatiin gale hayyama isaatiin deemta hayyama isaatiin gale karaa irraa deemtu bitaaf mirga kelaale waan isa sitti aarsu qalbiin firraatiin taale gammachuu wajji deemii nagaan bobba'ii gali yoos dhugaan milkooftan min rabbii kal jaliili yoos dhugaan milkoofta min rabbii kal jaliili. Ayaa fi hooyi malee khilaafa tokko hin qabnu. Garuu nu ilmi namaa dogongoruu hin dhabnu. Suutuma wal gorfannee akka waliin dawwamnu. Suutuma wal gorfachaa akka waliin dawwamnu. Yaa Rabbi uume dachii samiif jinnii feensi. Waan hin taane cimeessi tan taatu nuu mijeessi. Warreen addaan fagaatees wal harkaa nuu mijeessi. Warreen addaan fagaatees wal harkaa nuu dhiyeessi. Fagoo jaraaf dhiyeessi dhiyootti wal garsiisi. Warreen addaan fagaatees wal harkaa nuu badhaasi. Fagoo jaraaf dhiyeessi dhiyootti wal garsiisi. Tanaaf sumaa ogeessi gammachiisii milkeessi. Yaa Rabbi baasi deebu siin gayatee hiyyeessi. Yaa Rabbi baasi deebu siin gayatee hiyyeessi. Wal garsiisii bu'aasii quuqaa irraa buqqaasi. Rizqii filmaan badhaasi waa hunda yaada baasi. Rizqii filmaan badhaasi waa hunda yaada baasi. Rizqii filmaan badhaasi waa hunda yaada baasi. بارك الله لكما يا مسر إماما رزقي بالمال الكدا قدا المال الماء ولا ريف الأبدا وجن تراد اللوما ولا ريف الأبدا وجن تراد اللوما ولا ريف الأبدا وجن تراد اللوما ليس تكون دمدا لم يولفودنيتم Keessummaa kabajan haala bareedaa irratti wanni diinii wal faallaa osoo keessa dhufnetti fakkeenya mee dhagayaa waan faallaa shari'aati muuziqaa fi shaggooyyee akka itti hin baanneetti muuziqaa fi shaggooyyee akka itti hin baanneetti muuziqaa fi shaggooyyee akka itti hin baanneetti hadiisaa fi quraanaan miidhaysi mana keeti hadiisaa fi quraanaan miidhaysi mana keeti. Jaarsaa biyyattiin heera muslimaa yooniif geebalan waynuma nimaa iccitii eegee ittiin gorfamnaan mee bultii tamtuu addaan diigama jireenyi isaanii hundi diinumaa tahii jiraanna boris milkumaa tahee jiraanna borus milkumaa bultii jaarrannaan misirroon lamaan guyyaa sargisaan diinin dhiisinaa gammachuu teessaan daangaan dabrinaa yaadachuu qabdan warra sinduraa kan irra turte diinii keenyarraa hin deessinirraa kan irra turte diinii keenyarraa hin deessinirraa. Muuziqaa fi shaggooyyees meetirraa itti dhiisa ni haa nabii rabbiiti hin godhinaa qisaasa ni haa diiniin hidhattan maatiin dhiisuun balleeysa tawal waalleen ta'inaa diin keessanis jabeeysa hoggaa hidhaa ni haadha oofa maatiin fardeeysa. Hoggaa walii koo ammoo mana murtii wal geessa haala kanaa gaddiisa kottaadii wal barsiisa walii beekaa wal beekaa qalbii wal gammachiisa walii beekaa wal beekaa qalbii wal gammachiisa. Istaandaardii jireenyaa kirzii muraa gaggeessa salaata waajibaa fi sunnaa qaanis jabeessa heera bultii dinqeessa jabeessa wal barsiisa. Heera bultii dinqeessa jabeessa wal barsiisa. Manni murtii bineensaa bultii teessan facaasa maaltu isaas keessa galchee obboleessa hoggaani kaayisisaa jiraanu meerreessa amma immoo eessa dhufee bultii namaa facaasa waa'ee ni haa baay'inaan sheekh Abdooshii odeessa addaan babaasee ibsee damiiraan siif deebisa dhaqii irraa caqaasii sirreeffadhu hundasa waan bade hunda isaa Tawbaan firraa sirreeysa waan bade hunda hiisa tawbaan firraa sirreeysa. Baarakallahu lakumaa yaa misirroo ilaamaa. Hizbii ilmaan harkadhaa dhugadhaa ilmaan ilmaa. Horaarrii filadhaa wajjin tolaa dullooma. Horaarrii filadhaa wajjin tolaa dullooma. Horaarrii filadhaa wajjin tolaa dullooma. Jiruuf jireenya keessa wanni dhufaa hedduudha. Islaamummaan jiraachuu sheekota irraa baradha. Haraam irraa fagaadha. Halaalumaan jiraadha. Rabbi isinaa badhaasu miiraa horaa bal'adha. Rabbi isinaa badhaasu miiraa horaa bal'adha. Osaan dubbiin xumurreen dursee mi'aa dhaammadha. Lilmeef kiniina dhiisaa mee rabbumaaf jaadha. Dubbii tanatti yaada ta'aa wal maari'adha. Dubbii tanatti yaada ta'aa wal maari'adha. Yoo san jiraattan har'aaf boruus jiruu mi'aadha. Yoo san jiraattan har'aaf boruus jiruu mi'aadha. Ilmaan biqiila gaarii kan diin kanaaf jiraatu. Rabbi isin haa badhaasu isin jidduu haa baatu. Rabbiin isin badhaase isin jidduu haa baatu. Tan akkasiiti ilmoon har'aa boruufis taatu. Tan duutullee haadhaa fi abbaa isii shafaatu. Kiniin dhuydee masheennaan sheenaan sirraa hin baatu. Ten beeku hangee amaa guyyaa boruu kataatu. Ten beeku hangee amaa guyyaa boruu kataatu. Guyyaa sin gartu gaafii jalaa bootaatti baatu. Guyyaa sin gartu gaafii jalaa bootaatti baatu. Guyyaa sin gartu gaafii jalaa bootaatti baatu. Ayaa gaafii rabbichaa guyyaas beekamaa taatu. Walaa taqtulu nafsa quraana ni dhageessa. Isuma sii halqeetu nyaachise sii obaasa. Akka nama harkaa qabu halqaa fi nyaachisa. Qorichaa fililmeedhaan maaltu dhaloof gabaabsa. Qorichaa fililmeedhaan maaliif dhaloof gabaabsa. Qorichaa fililmeedhaan maaliif dhaloof gabaabsa. Ilmaan gaggaarii dhiiraaf dubartii waliin badhaasi rabbi yaa mootii kan ol guddatu diinkeet irratti guddisaa diinii dagaagsaa ilmii karaa hundatti sin dhiibduuti kanniif yaa mootii facaasaa ilmii ji'a hundatti sin dhiibduuti kanniif yaa mootii. Icciitiin akkam baane jidduu teessan gallaale isin waliif goflaadhaa waliif taatan alaale waliifis uffatallee jedhee rabbul jaliile hayyama isaatiin deemta hayyama isaatiin gale hayyama isaatiin deemta hayyama isaatiin gale karaa irraa deemtu bitaaf mirga kelaale waan isa sitti aarsu qalbiin firraatiin taale gammachuu wajji deemii nagaan bobba'ii gale. Yoos dhugaan milkooftan min rabbii kal jaliili. Yoos dhugaan milkoofta min rabbii kal jaliili. Ayaa fi hooyi malee khilaafa tokko hin qabnu. Garuu nu ilmi namaa dogongoruu hin dhabnu. Suutuma wal gorfannee akka waliin dawwamnu. Suutuma wal gorfachaa akka waliin dawwamnu. Yaa Rabbi uume dachii samiif jinnii feensi. Waan hin taane cimeessi tan taatu nuu mijeessi. Warreen addaan fagaateef wal harkaa nuu mijeessi. Warreen addaan fagaatees wal harkaa nuu dhiyeessi. Fagoo jaraaf dhiyeessi dhiyootti wal garsiisi. Warreen addaan fagaatees wal harkaa nuu badhaasi. Fagoo jaraaf dhiyeessi dhiyootti wal garsiisi. Tanaaf sumaa ogeessi gammachiisii milkeessi. Yaa Rabbi baasi deebuu siin gayatee hiyyeessi. Yaa Rabbi baasi deebuu siin gayatee hiyyeessi. Wal garsiisii bu'aasii quuqaa irraa bukaasi. Rizqii ilmaan badhaasi waa hunda yaada baasi. Rizqii ilmaan badhaasi waa hunda yaada baasi. Rizqii ilmaan badhaasi waa hunda yaada baasi. Baarakallahu lakumaa yaa misirroo ilaamaa. Rizqii ilmaan harkadhaa dhugadhaa ilmaan ilmaa. Horaarrii filadhaa wajjin tolaa dullooma. Horaarrii filadhaa wajjin tolaa dullooma. Horaarrii filadhaa wajjin tolaa dullooma. Isa tokkoon dhammadhaa lamee wal fuudhanitti. Keessummaa yoo kabajan haala bareedaa irratti wanni diinii wal faallaa osoo keessa dhufnetti. Fakkeenya mee dhagayaa waan faallaa shari'aati. Muuziqaa fi shaggooyyee akka ittiin banneetti. Muuziqaa fi shaggooyyee akka ittiin banneetti. Muuziqaa fi shaggooyyee akka ittiin banneetti. Hadiisaa fi quraanaa.